Namni hundini hubadhaa jara. فداك يا رسول نحن نحبك فداك يا نبي نحن نحبك صلى الله على أفضل خلق الله وسلام على أفضل خلق الله صلى الله على أفضل خلق الله وسلام على أفضل خلق الله. قلم سنانا وهد بالرئيس قابد رجولته نبي لا تنسى mootummaa Umar faa keessa yoo dhageesse qaarra gurguddaan nabi isaarraa dheeyse guyyaan gayu malee lubbuu entu baase tana wallaalutu dhamaase nu jaamse beekaa darumaatu sodaas nu barsiise yaa gadaameessa dur Hamzaaf Khaalid deeyse leenca akka Umar faa ka sheeytaani dheeyse laata har'aatoo maaltu si goggoyse nama akkanaa dhabuu balaa nutti buuse aduwwi islaamaa mataarra nu baase if jala nu dhiitti nu gubbaa tatteeyse dadhabe obse yaa kanna dhageeyse limalanaa malaa sallallahu alaa afdali khalqillah. Obsime obsime waan nu kanatti har'a yoo nu dhiites boru nu bariite guyyaa tokko aduun haqaa numa baate aduun baate laatuun nurraa numa dhiite sunnaan nabii dachee gubbaa nuuf diriirte waan abduu kanatti nuti. صلى الله على فداك يا رسول نحن نحبك فداك يا نبي نحن نحبك صلى الله على أفضل خلق الله صلى الله على أفضل خلق الله وسلام على أفضل خلق الله. قلم سنانا وهد بالرئيس share godhaa wala feeraamii wala feeraanii garra insha Allah. Mootummaa Umar faa keessa yoo dhageesse qaarra gurguddaan nabi isaarraa dheeyse guyyaan gayu malee lubbuu entu baase tana wallaalutu dhamaase nu jaamse beekaa darumaatu sodaas nu barsiise yaa gadaameessa dur Hamzaaf Khaalid deeyse leenca akka Umar faa ka sheeytaani dheeyse laata har'aatoo maaltu si goggoyse nama akkanaa dhabuu balaa nutti buuse aduwwi islaamaa mataarra nu baase if jala nu dhiitti nu gubbaa tatteeyse dadhabe obse yaa kanna Networkiin kun isin dhageessu jira misirritti. malanaa malaa sallallahu alaa afdali khalqillah. Obsime obsime waan nu kanatti har'a yoo nu dhiites boru nu bariite guyyaa tokko aduun haqaa numa baate Abshir abbaa waysi waysi bira dura. Nurraa numa dhiite sunnaan Shabakaa tokko nabii tokko ta'e. dachee gubbaa nuuf diriirte waan nu بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyyaa dhiifamaa networkiitu waa xiqqoo nu jeeqee ture. Kaniin ammaa itti isinii dabarsuun jiru kun haalaa warra wallaatti kiyyaatu irraa sosso'ee ture. Yoon kiyya kana tolche malee kun narraa fagoodha waan ta'eef hedduu isin dhageessu. Saniifin sirreessuudhaaf ol ka'u jira dhiifama isiniin jecha insha Allahu ta'ala karaa darsii teenyaa ceenaa ni ga'a insha Allah. Siiraa rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam akkuma beekamu guyyaa kanaa yeroo hundaa wal barsiifnenne isinilleen na hordofaadhaa jirtan anilleen akkasumattiin akkuma waada isinii seene dhufeen jira insha Allahu ta'ala hanga dhumaatti nafaana turaan isiniin jaan arraan tanaa kan wajjin laallu yoo rabbiin keenya nu laaffisee dheengaddaa darsii 15ffaa laallee tan 16ffaati wajjii walitti deebinannee addaan baane darsii 16ffaa tana keessatti insha Allahu ta'ala kutaa 4ffaa darsii 16ffaa jechuudha. Akkaataa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam daawaa dhoysanii godhuu daawaa dhoysaadha godhuu turuu isaanii waliif himnee turres duraan akkaataa isaan gartee itti ol fudhatanii daawaa godhuu turan san wajjin laallarra insha Allahu ta'ala achirraa kana darsiin 16ffaatis waa'ee kanaati kan isiin dubbattu addaawatu jahara akkaataa rasuulitti ol fudhatee daawaa godhuu ture achirraa kana. استمرت الدعوة السرية 3 سنوات dhoysaadhatti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waggaa 3f daawaa godhaa turan waggaa 3 guutuu dhoysaadhatti daawaa godhaa turan. Yeroo gartee dhooysatti daawaa godhaa turan kana keessattis namoota hedduutu itti amanee jira. Gurguddaa ummataatii fi akkasumatti gabroota irraahis namoota hedduutu itti amanee jira. Waggaa 3 guutuu dhooysaadhatti daawaa godhuu turan. Qaceelloo qabadha. Dhooysaadhatti osoo dirree ol baasanii hin dubbatin waggaa 3 daawaa godhaa turan. Yeroo daawaa godhan tana keessatti sinoon goyne gurguddaa ummataatii fi akkasuma gabroota irraas namoota hedduutu rasuula keenyatti amane sallallahu alaihi wasallam. Eegas booda nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam umira biljaarii daawaa ol fudhatee lallabee ummatatti himuudhatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan ajaje. Rabbiin quraanaa irra buusee fasda'a bimaa tu'umar wa'arid anil jaahiliin anil mushrikiin. Waan inni itti si ajajee ol fuudhi ummatatti himi yoo mushriktoonni gartee jechaamaa akkasitti deebisan taates waan malee kasiin jaayyoo taates irraa garagalii waan isaan ja'an takkallee jala laalin ol fudhuutii ummatatti waa himi jechuu rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabii keenyatti ajaja gabbuuse. Achi booda duba nabiin keenya waan godhan fasa'ida ala safaa gaara safaa gubbat deemanii ol bahanii achi gubbaa dhaabbatee wanaadaa qowma ummata isaa lallabe duba nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Yaa sabaahaa naadir maddaa janiin nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ummatatti iyyanii itti lallaban ni beeytan gaalmi namaa yoo asii ala kana azaanaa oolan ka gurraan hin dhageenye yoo namnummaan tokko uujee dachii tana balleessa namni bakka kanaa baan beektu. Nabiin keenya hoggaa isaan ichi gubbaa ol bahanii lallaban lallabaa tana namni hedduudha itti dirmata waan ta'eef walii qabaman isa biratti kanam tokko gandatti nafin bahanii bira walii qabaman. Hoggaa kana waan jeen nabiin keenya isin kun nani dhugoomsitanii hiijeeyyoo waa isin hime si dhugoomsina yaa nabii keenya yeroo san nabiin jaaniini isaan gaagandii ati amanamaa keenya yeroo inni gartee lallabu kana keessatti warra amanees haa ta'u kan amananiis haa ta'u hunda isaaniitu walii qabamee jira bilaafaa jira gaa jaarsa jallaa san jechuun. Hoggaan inni dhugoomsitanii juun duraanis kijiba irratti akkaan garre waan ta'eef ees dhugoomsinaa waan feetanuu himi janiin. Hayyee hoggaa kana duba nabiin rabbii sallallahu alaihi wasallam takkaa kijiba sirra garreen beeynu durirraa dhuga dubbatta ati nama akkanaa nama akkasii janii eega faarsan booda eega rabbiin nu keessa si harkamsiisee bas jidduu takkaa kijiba sirraan garree janiin. Hoggaa kana nabiin rabbii waan jeen sallallahu alaihi wasallam lubbuu teessan ibidda duraa baasa. Waliin ani si yaameef tanaafi iimaana qabadhaatii rabbii keeysanitti amanaa lubbuu teeysan ibidda jalaa walaba baasaadha janiin nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam lubbuu teeysan ibidda irraa baraara. فإني نذير لكم من عذاب شديد عذاب أكان جباته الرأي سندنين وراف أستي ولتي سيامة عذاب ربي درا لبو تيسن باسو ربي دوكچتي أمنا چچتا هيا ما سراو إنولو ميلا لاني تركين خولاتي دران خين اتفجدم جران ما خيتي جرا فكاتي ميلا لا يسني رجع منا ما شاء الله تبونا يخان نسر رئيسنا يسر رابط هيا نلقى ما من أيمان يو يسني رجع ما جراتي أنا فهمت نتفهم إن شاء الله تعالى يسني رجع hayyee ni dhagayame achaa jirtan insha allahu ta'ala itti fufna. Duba nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam azaaba irraa isin diniinuudhaaf dhufe azaaba rabbii sodaadhaa azaaba san duraa baasuudhaaf lubbuu teeysan rabbii tokkichatti amanaadha jee hoggaa inni itti dubbatu adeerrisaa Abii Lahab maal jeen faqaala lahu ammuhu Abuu Lahabin tabban laka yaa Muhammad alihaazaa jamactana aboo rabbi si haa hongeysu Muhammad tanaaf walin nu qabdeeti jeeni bar nabii keenya sallallahu alaihi wasallam tanumaaf amma kana iyyitee walin nu qabdee rabbi si haa hongeysu yaa mucaa jeen Abii Lahabii jaanii qabadhu tanaaf walin nu qabdee hongawii jeen harki kee lafa haa dhoytu jechuun hongawii jechuudha obboleeyyan kiyya rabbi si haa hongeysu ati mucaa darbamaa tanaaf walin nu qabdee jee bar rasuula keenya jechan taaneti darbate. Duba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa faanzalallahu fi haqqihi rabbiin quraana suuraa Lahab waa'ee Abii Lahab keessa buusee tabbat yadaa Abii Lahabi wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب إلى آخر الآية. ربي سبحانه وتعالى والنبي ساتين فيسو وقم خنا قرآن بوسين هركي أبي لهب لفدو لفهارويت أبي لهب هون قويتو أبي لهب ركسا لفهارويت لفدو إنسان ganaara ibidda seenuudhaaf ta'a horiin inni olii qabatee fi ilmaan isaallee waan takka isarraa deebisuuf hin ta'an gana ibidda hamaa seenuudhaaf ta'a jee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana suuraa tabbat yada abii lahabi wa tabba innee naaf isin amma qaraanu tana waa'ee abii lahab keessa guyyuma san rabbiin jawaaba deebisaa isaa godhee buuse. Hayyee darsii 16ffaadhaaf innee jirra kara darsii 17ffaa ceena darsii 17ffaa keessatti obboleeyyan kiyya جمع النبي جمعه لعشيرته أكاتا نبي كينيا غوسا إساني تولي قبن ولي الله إن شاء الله تعالى نبي كينيا جمع النبي صلى الله عليه وسلم أهله وأقاربه لما نزل عليه قوله تعالى وأنذر عشيرتك الأقربين هو قرآن نخن الرب غوساتي تاكان سدي أتو دينيني أنا خينما ستي كلاو هندسانيتو إبدان سداتشيسي جنة إسانا ملسيسي كغر ربي دي بيان قولي آيني جوخن وقابوين نبيين كينيا لمي إسا هندولي قبني غوسا هندولي قبني أنا ساني هندولي قبني فبلغهم رسالة ربه والربين التين سيرجع التين جه دبو إرجع ربين سيتين إرجع التين جه مالجين وأنذرهم عذاب يوم عظيم عذاب قويا قداسا اللي إسان دينين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم قويا هوري في المان هما نما فينغونه guyyaa gosaa fi shanyiin naman baafne guyyaa qabeenyaa takka namaaf hin goone yoo qalbii fayyaatiin rabbi dhufan malee amananii guyyaa san sodaachuu qabdan guyyaa san sodaattanii gara rabbii keessanii deebi'uu qabdan yoo jallattan azaabaan qaceeltan jannata waan jiru ummata isaa walii qabeetti hime fatakallama alqoomu kalaaman layyinaa ummanni hundinuu jecha bareedaa dubbii laaftuudhaa rasuula keenyaa deebisaniif wayita isaan akkana jedhanitti eenyu malee illaa amma huwa bilaabin reettiin faranaachaa qabdu lagaa afaan deeddii jetti Oromoon hoggaama himaaytu reettiin faranaachaa qabdu lagaa afaan deddeemtii jennu faranaachaa ta qabdu dubo geeriin hoggaa itti guutamte kara baatis ni jaan abiilaa bakka waan itti guutamteeti bakka hundatti jaarsi numa ce'e dubo bakka hundattuu jaarsi numa fifiiga maal jeen inni allazii kaana aduwwahu lashad ka akkaan diina rasuula keenyaa ture diina rasuula keenyaa ka akkaan jabaate abiilaaf yoo laalte adeera isaatti akkasuma wajjin diinni rasuula keenyaa ka akkaan jabaa bilaaf ture tanaaf waliin nu qabdee gaafa jeengaa fa'innahu radda raddan qabiihaa dubbii akkaan fokkattuu rasuula keenya deebisee waxalaba minhumul qabda alayhi qabaa hidhaa mucaa kana maraatee jiraa kun hidhamuu qaba maal eeydan kaatanii qabdanii niitanii jee bar lafaa fiige walaakin nama isa deeggaruu dhabe malee silaa rasuula guyya san hidhee turenne haa qabaa mucaa kana فقال له أبو طالب يا ما شاء الله والله أبي طالب كان يا ورحمة خرجوا فين انجرتم جنب كان قرون دبي ملس لاخن ما رحمة خرجوا فين والله لفاخي وانجين والله سنين دور كرا مچاخنا هنغانا لبودان جرو وان تكله هنغوتن نقبنا يتني انو ميادين اجين انا لبودان جرو محمد وان تكله قرون دنديسن الراين سن دور كجيني بر اچي دبو جارس خنا سوداتني رسول خينيا فرا همان غونه جيباسا خيسا قباتن اللي چلو مجني ديسن جچودا ابيلاب جچون نمكنات درسين قرا 7ffaatis akkana fakkaatti akkaataa rasuulli keenyaa itti lammii isaa wali qabee gorse maaliif wali qabee yoom wali qabee insha allahu ta'ala gaafiin gaafii isin dhufte akka fatanaan kufne waanzir ashiirataka laqrabiin aanaa kee dinniin jechuun itti dhufnaan wali qabee itti dubbate wanni inni isaan sodaachiseen azaaba guyyaa jabaa guyyaa horii fi ilmaan nama fayyadne saniiti wanni isaaf deebisan namuu jecha laafa deebisaniif eenyu malee tana sii dhiiseetiin bira kuta hayyee karaa darsii 18ffaa ceena qureeshiin cinqii isaan rasuula baasan sallallahu alaihi wasallam waliin laalla darsii 18ffaa keessatti cinqaa rasuula irraan qureeshiin gahaa turte kan waliin laallu ta'a insha allahu ta'ala تبدل حب قريش للنبي صلى الله عليه وسلم eega isaan daawaadhatti isaan yaaman booda eega isaan rabbi tokkichoomsaa azaaba guyyaa sanii jalaaf baasaa jedhanii haqatti yaaman booda duratti gaa hedduu rasuula keenya jaalachuu turte qureeshiin Muhammad Amin jaaniin nama amanamaa nama dhugaa dubbatu nama amaanaa jabeessu nama hin kijibne nama akkasii beekanimi tabaddala hubbu qureeshi linnabiyyi sala allahu alaihi wasallam bugdaa jaalalti dur isaaf qabaachuu turan jibbansa jijjiiramte inni dhugaatti himnaan jaalalti inni dur qabaachuu isaaf dur qabaachuu turan jibbansa jijjiiramte waqurbuhum lahu buudaa dhiheenyi isaan aantummaan isaa wali qaban fageenya jijjiiramte yaa subhaanallah wasidquhu lahu kadhibaa dhugoomsuun isaan dur isa dhugoomsanii dhuga dubbatta hin kijibdu janiin san kijiba jijjiiramte kijibaa jechuun eegalan dubo kijibaa jechuun eegalan وعمله هزوا دلقا إسا هنداو قوسا في قشنا تبتي جلاجي جيران إرقما ربي صلى الله عليه وسلم يغني دوغان قدو في بودا وذلك منذ دعهم إلى عبادة الله إيغ ربي توكي چوم سا ربي توكي چغبرا ربي ملي وني تكلين انجرتو يغني جيتي مي بودا خنق في دندبو وعاب عليهتهم يغني وانسان غبرا Waaqa jettanii wanni isin gabbartan muyni isin sooytanii gabbartan kun bilaash ijee eeganni jalaa cire booda eeganni waan isaan gabbaran jalaa dhehe booda jaalalti isaan isaaf qaban jibbansa jijjiiramte. ونسب كل من عبده إلى الضلال نبي كينيا ورا تابوت غبرو ورا مخ سوقي غبرو ورا غرتي نمدو غبرو ورا شركي دلغو غوتما غوتتو ورا جلناتي جee eeganni achi baase booda ka isaan itti xilaatoonfatanii dhugaan inni dubbatu kijibatti dhiyeenya olii qaban fageenyatti jaalalti isaa qaban jibbansatti kan jijjiiramte eegani dhugaa tanatti hime booda jechuudha. ولقد ساروا إلى عمه وطلبوا منه أن يمنع الرسول صلى الله عليه وسلم عن سب آلهتهم وتدليل آبائهم. أبي طالب دير صابر لقنيتي لينقدقا خن وريفو كم جن هنغان اللبودان jiru waan takkan gootan irraan isin dhorka jeenimi jaalalanni isaa qabu eegar kan booda dhaqanii isatti himachuuf amma akka namaa isa kabajee fakkaatti. Ilma adeera kee ilma obboleessa keetii kana mucaa adeera taatuuf kana nurraan ni dhorkitamoo nurraan dhorkitu waan nuti gabbarru arrabsa. Akkasumatti abbootii teenya tawaan kana gabbaraadhaa dhumte hundaahu jallina irra jiran jeeniiti jallisaadhaa jira mucaa kana nurraa dhorkitamoo nurraa hin dhorkitu waan juu rasuula abbaa Abii Xaalib dhaqanii duboo itti himatan. Abii Xaalib dhaqanii itti himatan duboo Abii Xaalibis waan deebiseef فردهم ردا جميلا هيا سن الرين دوركا مرحبا جينيتي إسام في الرقاقيس. والرسول صلى الله عليه وسلم مستمر في نشر الدين ولكن دوركني رسول دعوة ساتي مدين فجاسا جرا تويدا واسبر سيسا جرا تويدا إسام هواسبر سيسا راجل رسول خير صلى الله عليه وسلم انديفنا. وإلهي كلمة الحق أكسم جتشا حقا ألتازي سورة يفدوان ديبنا إسان أما الليغا أبي طالب ترخ بجافي متني ديمن جارسي راندور كيني اتما بفجر رسول دعوة إسا أما اللي درسي سقلفا جينا درسي سديدة فارمتي درسي خل سقلفا جينا درسي خل سقلفا خيستي خوجي لالو يرو لما فاتي فما اللي أبي طالب ديبي وراتي انت قريشين. لما رات قريشون استمرار النبي صلى الله عليه وسلم في نشر دعوته ودفاع عمه أنه مشوا إلى عمه مرة ثانية. رسول ربي خدعوان ومفجع سوق باركن adeera isaa keessa cinaa dhaabbatee balaa irraa ittisu haa akkasuma isa kana naamusa akka inni uummata irraa gattaa'u hin goone nurraa dhorkuudhatti hin jiru waan juu hoggaa amanan ammallee gara adeera isaa yeroo lammaffaatiif deebi'an. Yeroo duraa isinirraa hin dhorkaa deemaa jeeniituma itti dhiise. Ammas yeroo lamadaatti deebi'an maal jeniin waqaaluu lahu akkana jeniin dhaqanii laa nasbiru alaa shatmi aabaa'inaa mucaan kun abbootii teenya arrabsu jira nuti obsa fixannee jeniin. Abii Xaalibiin akkana jenii baran mucaan kun abbootii teenya arrabsuudha jira hayyee watasfii uquulinaa nuti immoo hayyootattiif beeyna walaakin isin gowwanuun jee aqlii teenya bachiisu jira waciibi aalihatinaa waaqa keenya kan nuti gabbarru nu duraa eebeeysu jira waa takka isin hin fayyaddu isin hin darartu isin hin rakkiftu isinitti hin balliftu nuun jejjeeti waan nuti gartee itti amannee gabbarruus nu duraa arrabsaadhaa eebeeysaadhaa jira. فإما أن تمنع ابن أخيك أما أنت كقف سيمنا رجع جنين أبي طالب إلما أدير خيتي نوراني دور كتام والما بليس خيتي نوران دور كتو نوراني دور كتام ونوران دور كتو وإما أن تأذن لنا بمنعه ولا من كنا نوجي بالجنين تكا مجاخ نوران دوركو يو هندوركو يتمون وفي سجد دوراهي تولي جنودي سو جنين بر نوفر دوركا نوفي سجد دوما كجنين عجب دبي عجائباتين قدوفن نوران دوركي mucaa kana adabachiis yoo hin adabachiisu jettee nur duraa eegin ofirraa dhorka kabajaateetiif dhiisu jirra akka waan jeniiti. فدعاه أمه أدير سامان تنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وان جن وطلب منه أن يمتنع أمته خنا ديسين چنكني وان إسان قبرنيس دران تكن إسان اللي وان بيتن جينين أبوتي إسان اللي دران جلسين جلين الدران لكاوين وان إسان دلقات ولنسن قران سانين فرطوان تيف إيسي جينما خوفا عليه من قريش نرى جيسن جتشوان صداتو جتشا جارسي كان جين دقتشي سنين نرى دواني جيسن جيتي وان كان ديسي في الرمى مكي جيم اتدبتهم فأبى الرسول صلى الله عليه وسلم يا ما شاء الله رسول خينيا تنندقين يديده هندي سو دي ربي فجاسو والله دي ربي فجاسو هندي سو جنين دبو مال جي الرسول خينيا صلى الله عليه وسلم فقال والله يا عمي جين يا دي رخي يمين لك ربي تنسي غدام لو ودعوا الشمس في يميني وسو أدو تنفورني أركخي يخمر خاين جلال أدو فورني أركمر غارنا خاين والقمر في يساري جي فورني وركخي يخبتارنا خاين خنر أدو خنر جيونا خاين جي رسول الله صلى الله عليه وسلم على أن أداء هذا الأمر دين كان ينفجأسني دي سيچورتي Osoo aduu mirgara naa kaanii ji'a bitaa kiyyara naa kaayanii harka kiyyarra ji'aa fi aduu dandeettii kasii qabaatanii osoo harkara naa kaayanii maa facaltu wallaahi kabajaa isaan gartee aduu gaffidanii harka kiyya ka mirgaarra ji'a harka kiyya ka bitaarra naa kaayaniif diin kana facaasuu irraa if duuba numaan hin deebine jeeban rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Yaa maasha Allah, wallaahi hin dhiisu diin kana facaasuu hattaa yuzhirahu Allahu hanga rabbiin amantii tana dirree baasutti ow ugtala ow ugtala duunahu yookaan hangaan isiidhaa ichitti ajjeefamutti osoon amantii tana facaasuu osoon diin kana hawaasa barsiisuu osoon tooyida himuu haa morma kiyyanarraa muranii malee wallaahi hin dhiisu jeen nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam osoo ji'aa fi aduu harka kiyyara naa kaayanii hujeeni bara amma naafiyatti akkami jecha akkanaa dubbannaa ganda keenyaan nu jibba sabboonummaan nurraa deema oromoon nutti aarti maaltu nutti aara abbaan fedhe asii aaru maal si dhaban dhugaa rabbii dubbadhu dhugaa dubbattee abbaan fedhe asii jibbu rabbummaan tokkichi qoftiin si jaalannaan tanama irran kaayyatin ammaan tanaati anaaf ati yoo xiqqoo namni nu dhiyaatee namni nuti gartee isa hin deeggarre waan ukkakkanne akka isaaf dubbannu yookaan waan dubbachaa jirru akka dhiifnu nurraa barbaade kabajaa nama saniitiif waynu kan nu jiraa hin dhiifna walaakin rasuula keenya laal hidhannoon anaa fi isiniifillee isaan keessa nu jirtiimi osoo aduu harka mirgaarra ji'a harka bitaarra naa keeysanii diin kana facaasuu irraa if duuba deebinaan jettanii wallaahi hin dalagu jee waan kana diin kana numaan facaasa hanga rabbiin dirree baasee diin kana ol taasisutti yookaan osoon diin facaasuu hanga mormi kiyyanarraa citutti jennabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Duuba maal jeen nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam wallaahi laa atruku haadha al-amra hattaa yudhirahu Allahu wa uhlaka duunahu فقال له عمه هيا غاما مچان رسول الله صلى الله عليه وسلم مرنو كنا قبن رسول الله مرنو كنا قبن يرو هنداهو نما تكو خمرتي ديمو نمني خنم نغه بتت بتت جي اسما فيچي ندفن ندفن جي جوتو دو يو تاتس دوا خطو يو تاتس خطو ملي نمني غرتي دوغارتي هندا ديمو كما تكلي وان تاو نمني مرتان اتچتان چتان بدينا باسه تيرومون نمني تچته فلي چالولا جندو رسول الله صلى الله عليه وسلم مرنو إسان قبن وغار كي ابي طالب مال جن مال جن جرسا اذهب وقل ما احببت ديمي وما فيتي هاسي جن رسول الله صلى الله عليه وسلم ديم وان فيتي دبدو وان فيتي دعوة غدي اك فيتي دين كيف جاز فوالله لا اسلمك ابدا وصول لبون جرو ربي تين كخدا امته خنس سنكنو وان تكانا جرو سرا نصرا ناس دوب جرا ديم يك فيتي دين كيف جافدو وان تكسي غرون دندن جيني برنا جرو لال مرنو مرنو رسول الله أبي طالب كندبو إن الله يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر جنبين كن صلى الله عليه وسلم ربي نما جلال دين كان نصر نما جلال دين كان أولتا يسجندبو والله يا أبي طالب شهادة بك جدسني تيدو نما قدسيسا أكربي وان دين كان اسمان أولتا يسفكات دبو هيا أمالي غا رسول خيرنا دعوة إسا اتمفو في دبو جارساس وان جند غيسمين ديم اتمفو في أنا سيدوب جروان تكسين قدن إنو مدبر سيساني سنكن نجيني بر دبو غاخنا رسول خيرنا دعوة إسا اتمفو في درسين خلاص غلفا درسين خلاص غلفا كان فكاتي درسي دي دم فاتن ولله لتمر إن شاء الله درسي دي دم فا خيستي قريشين أمالي هنتيني أبي طالب التماس دفن مالي بجنان ترى دراتيز نور الأورك جنين هندوركنه أمالي ترى لما دات دفني دبي جاب دوتي من تكا نور الأوركو تكا فر الأوركنا ولي جنوديسو جنين أمالي جارسير هندوركنه خكنا جنين أماس بكتي جي سنين كبني من قدون شريدا والغورتي دفته من قدون شري والغورتي دفته يرو ميقاف دفن أما يرو صدف فارا فماس غرا أبي طالب دفن غرا جير رسول خينا لما رأت قريش أن أبا طالب لا يزيد لا يريد أن يمنع ابن أخيه أبي طالب كن المقبل إساخنا نور الأوركو هم برباد أيه ويبغى نجان دفت إن شاء الله بودر ديبتي رجيفتا دبو المقبل إساخنا نور الأوركو هم بربادو إسا الأوركو هنجالة وان جوجمار كن عمارة بن وليد نما جامو قبني خرا أبي طالب ركن أمس مال قرودي من لاد عمارة بن وليد وبليس خالد بن وليد فورني أبي طالب يبغيسني ركن مالي يبغيسني وقالوا له أكن جنين دبو خذ هذا الفتى خنو مجاخ إن قدر جيسا كنا فردو يا إيتا كنكبو نمنتكو إرجال لسيب دكان من جاتي يا إيتا كنكبو نمو جلس سيمبوس خنو مجاخ كنا فردو جنين مالي بدي منوجا كنا فردو جنين جزيرة في دنيبر وأسلم إلينا ابن أخيك المو بليس خيتي نغني جنين نو دواء قطافين نو بولا قطاف تني خيسان بانه نو دواء قرافي محمد نوخني عمارة بن ولي فردو جنين ما تكنا جوانا قرر والله نمني دير ربي إنكم نهدو جوادا ومن نخندو هدو جوا الماء Waliid kana fudhadhu kee kana nuu kanni nuuf irraa akka goonu beeka. Linaqtulahu janiini bar ni ajjeefnaa Muhammad nu kanni yoo gartee namaan ergadhu hin qabu nama mataatti qabadhu hin qabu waan jettu faa yoo kan qabaatu taate ni ergatta waa hundaafuu siif jira bakka isaa bakka kaayaa kana fudhadhu kana nu kanni jedhani. Duboo maal jeen jaarsi bi'isa maa taxlubuun yaa ummata isin maali ummanni kana gowwaadha akkamii waan akkanaa na gaafattan way waa fokkottee wanni isin barbaaddan tun wallaahi waan fokkottuudha barbaaddan atuuxuunii ibnakum fa'urabbiyahu lakum ilma keeysan nakkannitanii an isinii guddiseetiin jeellal waa ad maal jeen wa'uuxiikum ibnii litaqtuluuhu ilma keeysan nakkannitanii isinii guddiseetiin ilma kiyyaas isinii kannee ajjeeftanii jeen bi'isa maa qultum maal akkamii waan akkanaa yaaddan akkamii waan akkanaa yaaddan aqliin qabdanii aqliin qabdanii keeysanan isinii guddisee isin kiyyaa ajjeesu maal jeetiin isinii kannaa maal jeetiin keeysan isinii guddisee kiyyaa akka ajjeeftaniif isinii kannaa maali ummanni kana gowwaa jeen barjaarsin faraja'uu khaa'ibiina hongawanii deebi'an ammas hin milkooyne hongawanii dachaan hin milkooyne duba arraas arraas hin milkooyne faraja'uu khaa'ibiina hongawanii deebi'an warrasuulu sallallahu alaihi wasallam rasuuli rabbii nagaa rahme rabbii irratti haa jiraatu lam yazal mustamirran fi nashri lislaami wa ammuhu yadfacu anhu rasuulli keenya dacwaa isaa akkumatti fufee jira adeerri isaa cina dhaabbatee waan hundaa irraa deebisa waa takka illee dacwaa irraa duubatti hin jenne dacwaa isaa itti fufe rasuulli Abii Xaalib cinaadha jira waa takka hin sodaatinaa si duuba jira jaani Qureeshiin gaamma dila kana yaadde yaanni isii tokkollee nu galman geenyeef rasuulinis dacwaa isaa irraa duuba hin deebine na ajjeesan jee lubbuu isaatiif jee dacwaan dhiifne na jibban jee jibbaa jaalala namaa barbaaduuf dacwaan dhiifne dhugaa irra sabateetuma itti fufe itti fufe rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Mee daqiiqaa meeqa geenya daqiiqaa meeqa geenya mee gabroota rabbi yoo daqiiqaan keenya geeni dhaabna yoo daqiiqaan keenya ga'u baatee darsii takka itti daaneeti gara darsii bal'inaan oggaataa waliin laalluu san insha allahu ta'ala yoo yeroon kuttee jiraatte asumarraa darsii takka itti daanee dhaabna yoo gartee yeroo bal'oo qabaanne garas illee ni ceena yoo yeroon teenya gabaabduu taate asumarraahi dhumtee jirtii wama darsii takkaa toofe darsii 21ffaa إيذاء قريش للرسول صلى الله عليه وسلم إيذاء قريش للرسول صلى الله عليه وسلم أذى چنكي قريش الرسول خينيا اتبافتهم أكمتك رسول چنكي قريش اتبافته لله الله أخذت قريش توزي الرسول صلى الله عليه وسلم وتستهزئ به قريش قاما أديري سار روركو ديم أبي طالب نور روركو ديم إيه خنافو مال غرو قبنا في روركو قبنا وانجو سمو سانيتي مني رسول خينيا چنكو إيغلن جچودا اتيان جما غدن خيساهو يرون خر مسجد صلاة أبديمو hedduu hanjamaa itti godhanii wal ququnxuuxanii itti qoflanii hanjama haasawaan jechaan diddiran baada arra'at istimraarahu fi dacwati wa difaaca ammihi anhu akkaataa inni dacwaatti fufu jiruu fi akkaataa itti Abii Xaalib irraa diina itti saadhaa jiru of gaarakan ifii karabbaanii rasuula hanjamaa fi jechaan diddiruu eegalan وكان صلى الله عليه وسلم يقابلهم بالحلم والصبر واللطف والعفو يا ما شاء الله نمني كان انجرو دبو أزا إسان الرد لغان كان هندا هنجما إسان اتقودان هندا فلنا كفلنا أقولني رسول خينيا أبسيت مديما وان إسان اتوجتان هندا ورد برافي إسان كان حالا غارين في السمتا يو إسان أمتو تفيدن تلتون دي بسافي وان تكالي إسان يوجين خريكرين قردوهم حالا خنان إسان يوجين توري وكان أشدهم إيذاء للرسول صلى الله عليه وسلم أبو جهل نمني أكار رسول خينيا زا قولي أبي جهل دبو ربين أبي جهل أبو الحكم توري أبا بكم ساجنين درت جارسي يودان أمنتي تنا هاجر ربي خنا ولا لودان أبي جهل تي نمني أكار رسول خينيا جنك أبي جهل أبي جهل كن أنه رأى الرسول صلى الله عليه وسلم مرة يصلي رسول خينيا قياته كويسا صلاة جرو أركي جارسي كن أين جارسي أبي جهل كن جتشودا فمنعه رسول خينيا كان كن سلاني دورك دوم أكن سلاني دورك رسول ربي صلى الله عليه وسلم أنه رأى الرسول صلى الله عليه وسلم مرة يصلي فمنعه فأغلظ له الرسول صلى الله عليه وسلم بالقول وهدده فقال إن صلاة تجيه قاني رسول الله وركو رسول بيجا جبدو في الراتي ديبسن دبيجا جبدو في الراتي ديبسن نمني عايز خرج شورا ديم ويفيب سيدي ديري سيدي ديري يوتي دبيجا جبدو تديبته أنان دبي كنا تاجي عايز خرج تامين بيخا صلاة دوركي هوغا رسول في الراتي دبيجا جبدو تدبتن أنا دبيجا جبدو كنا تدبت تاجي أما والله إني لا أكثر أهل الوادي نادي أجن أيو نمتاتس Aangoodhaan qaba akka laga Makkaa kanatti namni akka kiyyatti gubaa'ee yookaan ummata if jalaa qabu anaatu ummata hedduu harkaa qabaa jeen. Kanaafuu waan takkalleehu na jalaa bahuu hin dandeessan, na durallee dhaabbachuu hin dandeessan, waan hin anjuu yoo fudhattan malee waan juu rasuula keenyatti sallallahu alaihi wasallam itti dhaadate. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana buusee suuraa Alaq ayataa 15 irraa hanga 19tti waa'ee isaa haasawe jechuudha. Duboo irra jabaan isaanii akkuma Abii Jaali ennetti Abii Jaalitti aanuudhaan Abii Lahab immas akka rasuula keenya azaa godhuu ture. Uqubaa ibn Abii Mu'iixiiti ammallee kan rasuula azaa godhuu ture. Waliid ibn Mugiiraati. Isaan jara afuran kana namni akka rasuula nama hunda caalaa azaa godhuu ture obboleeyyan kiyya. Isaan afuran kana Abii Lahab kaana yada'ul qazira alaa baabi rasuuli sallallahu alaihi wasallam qushaashaa fi waan akka sagaraadhaa waan akka gartee yeroo gaalaa fi loon dhalan dilluu waan akkana kanaa kana fidee hulaa rasuulaa irra guura. Waan gartee harkaa ijaatiin tolle tana hulaa isaa dura guuraaf rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam waan akka diqeetii fi qushaasha huluma rasuulaa dura naqa geesse. Kana azaa godhuu ture duwwaninis waan akkanaatiin azaa godhuu ture rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa tokko isaa salaatu jiru harka rasuula keenya nagaa raamni rabbii irratti haa jiraatu. Duba hoggaa kana hoggaa isaa salaatu jiru harkuu dhaqee carqiidhaan rasuula keenya hudhee ture. Rasuula keenya carqiidhaan hudhee Abubakriin itti dhufee qabee irraa baase rasuula irraa. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah. Muhammad kun rabbiin kiyya tokkuma jee malee badii biraa wayii qaba. Mee maal balleessee ajjeeftan maaliif dhiisuu dhabdan jee dhaqee rasuula keenya isaan harkaa baase duboo. Achi booda Abii Bakri tuman kana seenaa Abii Bakrii keessa qabannee dhiyaannaan itti gayyaa jirra. Amma waama rasuulaati haasofna. Uqubaa Waliid bin Muqiiraadha ammoo kan gartee rasuula keenyatti tooftaa fi mala adda addaa sharrii itti yaaduudhaan tokkoffaadhaati. Kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana keessa jeen zarnii waman khalaqtu wahiidaa waja'altu lahu maalan mamduudaa wa baniina shuhuudaa kan Rabbiin jeeni anaa fi isa walitti gannu dhiisi rasuulaan juusan sallallahu alaihi wasallam sanii tokkommaas kan rasuula azaa godhuu ture. Akkas jecha obboleeyyan kiyya. وقد انتقم الله من جميع المستهزئين بعد الهجرة فمنهم من قتل ومنهم من أهلكته الأمراض. إسان دينو قيا ربي سبحانه وتعالى رسول خيرنا فوان إسان إرد لقو ترن إرى خفلي في ترن إسان إرى وراه بل إدام متان إرى جتة هجرة إيجا هجرة يجورا لولا بدري رتي أكسما ورد ركوبني على إتي أجيبت هجرة أكا أبي لافا خربين جرورا نجيسة جيسة وليد بن مغيرة فانغا قيا بدري تجرتي أجيف من جرى ترب الرسول خيرنا دلو قالا الرخاء اتقياو جر إن شاء الله تعالى خر رسول الله كل قبني اللهم عليك بأبي جهل بن هشام وعقبة بن معيط ووليد بن مغيرة أكسر رسول مقادة وني اتخلتني ترن إسان دينو بدر الدمن رسول الله إلى تقوى ولقبورة إسان داهو وأن قرتي ربين هل رأيتم ما وعد ربكم حقا جلتني بدسين تني دران تيمو ترمي وان ربين بايلما إسني سيني دباته قرتم مونغر رجيني achi gubbaa dhaabbatee rasuulli keenya kana jechuun ture badri dhuman jechuun isaanii obboleeyyan kiyya insha Allahu ta'ala darsii teenya irraa fasid dhaabna darsii kudha wayirraa kaafnee hanga 21 deemnee jirra yoo rabbiin keenya nuun fedhe guyyaa hanga galgala khamisaa walitti deebinutti irraa asumaan nagaa walitti dhaabmanna naa jajjabaadhaa naa jiraadhaa rabbi si wajji haa jiraatu warra siiraa rasuula keenyaa baratee isaan faana dhawatu rabbi nu haa godhu yoo seenaa isaanii barannee ilma namaa tokkollee qadrii hin kenninuuf ilma namaa tokkollee hin sodaannu yoo rabbiin gartee ni duuta jee malee ilmi namaa tokkollee hin duu wanni rabbiin galma geessi jee osoo abbaan fedhe addunyaan guutuun jibbaa oltallee galma geessi osoo gartee addunyaan tun guutuun sirra walii galte akka waa takka siin goone rasuula keenya irraa baranna sallallahu alaihi wasallam yoo wayii sii goone jettee walii qabamtees akka waa takka sii godhuu hin dandeenye yoo rabbiin siif godhe malee kanaaf obboleeyyan keenya siiraa rasuula keenyaa irraa jeenumma baranna arjumma baranna diin kana daawaa godhuu irra jajjabaachuu irraa baranna akkasumatti akhlaaqa gaarii irraa horanna akkaataa nama wajjitti jiraannu irraa baranna akkaataa muslimaa fi kaafira wajjitti jiraannu irraa baranna laal gaafa jarri azaa godhan san obsumaan usee haya waan feetan dalagaa jeeni ittuma caljee deemuu tureemi ammoo daawaa isaan dhiisu osoo waan fedhe sii kanin haadhiisi janiin si jeebna haadhiisi ka janiin hin dhiisu ka gara kanaan jeenummaa yoo irraa barattu kara kaaniin obsa irraa baratta gara biraatiin arjumma irraa baratta gara kaaniin sabrii fi sabaata waa hedduu takka irraa baranna yoo seenaa isaanii barannee osoo gartee dachiin tun gara galtee haqa irraan deebinu osoo balaan feete buutee haqa irraan hin deebiftu kanaafuu siiraa isaanii tanaa qaceellotti hordofuu qabna seenaa isaanii barachuu qabna warra baratee faana isaanii dhawatu kan guyyaa qiyaamaa isaanii wajjin firdawsi keessa ollaa isaanii boqotu rabbiin haa taasisu jechaan insha Allahu ta'ala har'aaf asitti xumurree jirra yoo rabbiin nuun fedhee deebinee wal garra nagayaan naa jiraadhaa obboleeyyan koo. Baaxilaatuun nurraa nu madiite sunnaan nabii dachee gubbaa nuuf diriirte waan abduu kanatti nutis inshaallah sallallahu alaa.